Aya boo jalqabni dubbiidha maqaa maqoowwan rabbiitiin taadha jiini. Haaya jalqabni dubbiidha maqoowwan rabbiitiin taadha jettaani boo bismillaahi. Bismillaahi. Gaariidha bismillaahi aqra'u. Gaariidha jechuudha bismillaahi aqra'u jechuudha maqaa rabbiitiin ka gargaarsifadhu haalaan teeniin kitaabticha kiyya kana qaraa jee. Gaariidha Arrahmaani. bismillaahi aqra'u jette laal. Aqra'u bi bismillaahi hin jettu. Bismillaahi aqra'u. Bismillaahi aqra'u. Gaariidha maqaa rabbiitiin ka barakaa barbaadu haalaan teeniin kitaabticha kiyya kana qara'aa jettaanii. Yookaan maqaa rabbiitiin ka gargaarsifadhu haalaan teeniin kitaabticha kiyya kana qara'aa jaboo. Ayyee. Arrahmaani. Gaariidha bismillaahi aqra'u. Gaariidha haala kownii jechuudha mutabarrikan bikulli ismin min asmaa'illaahi ta'aalaa wahiya tisaatu wa tis'uuna isman laal. Gaariidha jechuudha haala kownii mutabarrikan oo haala kownii musta'iinan. Haalaan ka gargaarsifadhu teeniin karaa bikulli ismin jechuudha cufa maqaa min asmaa'illaahi ta'aalaa maqoowwan rabbii olaanaa teerraa teetiin. وهي تسعة وتسعون jechuudha isin 99 gartee saniin haalaan ka gargaarsifadhu teen hin qara'aa jetta bu'aa. Arrahmaani. Arrahmaani jechuun haalaan ka maqaa rahmaaniin gargaarsifadhu teeniin kitaabticha kiyya kana qaraa jettaani badala gootee gaabu'aa. Arrahmaani gaariidha jechuudha Allaahi san irraa badala gaabbuleessoo. Arrahmaani jechuun haalaan ka maqaa rahmaaniin gargaarsifadhu teeniin kitaabticha kiyya kana qaraa jee. War Arrahiimi. arrahiimi jechuun haalaan maqaa rahiimiin ka gargaarsifadhu teeniin kitaabticha kiyya kana qaraa jettaani badala gootee. Gaarii rookaa sifa gootuus ni taayaa buleessu ayyee. Gaariidha arrahmaani jechuudha eeysuu rahmatiin jechuudha gaariidha waasi'atiin jechuudha yaabbuleeyso. Gaariidha jechuudha eeysuu rahmatin waasi'atiin shaamilatiin jechuudha gaariidha lilmuuminiina wal kaafiriina jechuudha gaawoo. Gaariin akkaneennaan rabbiin sun jechuudha saahiba jechuudha gartee rahmata balloodha inni hatee jee. Gaariin Allaan sun jechuudha saahiba rahmata balloodha hatee jechuudha allatii rahmanni isaa balloon sunuu tashmilu jechuun tawalgeessu jiini. Almuuminiina jechuun muumintootaa fi walkaafiriina jechuun kaafirtootaas tawalgeessu fi duniyaa faqat jechuudha duniyaa qofa keessatti jiini gaaboo. Gaariireen lowla dhaalika maa saqaa kaafiran jechuudha sharbata maa hin gaayaa buleessu ayyee. Sila rahmanni rabbii balloo duniyaa irratti muslimaa fi kaafira hunda wal geessu ta'uu baatte maa saqaa kaafiran sharbata maa'i. Silaa nama qaalii isaa dide habbuuqqaa bishaanii takkan obaasu. Gaariidha jechuudha wakamaa yadullu aleehi jechuudha alhadiisu sayu alladhii yaquulu jechuudha inna lillaahi jechuudha mi'ata rahmatin hin jenne. Rabbiin rahmata 100 qaba. Dhibba sanirraa 99 bira qabeeti takka gabbuusa hin jenne. Gaariidha sanirraa khalqiin hundinuu waliif rifattii ja tokkichaan sun jechuudha duniyaa irratti muuminaa fi kaafira hunda wal gayajiin yaabbuleessa. Gaariidha arrahiimi ji. Arrahiimi. Arrahiimi jechuudha eeysuu rahmatin waasilatin jechuudha ilaa ibaadil mu'miniina fi dunyaa wal aakhirati jiini boo. Eeysuu rahmatin waasilatin jechuudha saahiba rahmata jechuudha geeysuu taatee katee jee. Ilaa ibaadil mu'miniina faqat jechuudha gara gabrootansaa ka mu'mintootaa qofatti geeysuu kataate jee. في الدنيا والآخرة دنيا في آخرة isaanuma qofa geeysuu kataate jechuudha gaabu ayyee. Rahiimiin kun gaariidha muumintoota qofa irra gabaabbata duniyaa fi aakhiraadhattis. Gaariidha wakaana bilmuuminiina rahiimaa kana jaami rabbiin muumintoota qofaaf rahmata heddummaa taakatee jaa. Rahammanni rahiimirraa muumintoota gayu kun Aakhiraa qofatti miti. Warri gariin aakhiraa qofa gabaabsan. Aayya duniyaa fi aakhiraadhatti rahiim kanuma muumintootaati. Maaltu irra qaceelcha du'aa'i nabii rabbii takkaatu irra qaceelcha. Gaariidha nabiin kadhatee gaaf tokko jechuudha yaa rahmaanu duniyaa wal aakhirati jechuudha warahiimahumaa jasiif hin deema. Warahiimahumaa gaariidha humaan duniyaa fi aakhiraa dhaddeebi'a gaayaa obboleessoo damiir ilaala. Yaa rahmaanu duniyaa wal aakhiraa jeeti warahiimahumaa jeeti jechuudha gartee jechuudha damiira jara lachuutti deebise warahiimahumaa diisniseeyaa. Gaariidha adaanuu rahiimiin kun duniyaa fi aakhiraadhattis muumintoota qofaaf rahmata godhaa kate jechuudha. Haa aakhiraadhatti muumintoota qofaaf jennee rahiim aakhiraa qofa gabaabsuun hin ta'u. Laakiin duniyaa fi aakhiraadhatti muumintoota qofa irra gabaabbata malee. Aayya. Haaya akkana jenneen jechuudha gaariidha akkasi gaaboo maal jette jechuudha sifa hoggaa goote jechuudha akkana fassarta gaaboo. Haaya akkana jennaan gaariidha jechuudha akkasi gaaboo ayyee. Haa ma'ana albasmalati ma'anaan basmalaadha fayya tabarruk barakaa barbaadu gaariidha haalan ka barakaa barbaadu teen tanaaf jenna. Wal isti'aanatu jechuun ammallee isti'aanaa barbaaduudha gargaarsa barbaaduudha. Haa bismillaahi gaariidha jechuun akkana jennaan jechuudha gaariidha bismillaahi maqaa Allah teetiin gaariidha jechuudha kanaan barbaaduudha jechuudha warahmatiidhaan jechuudha gaariidha qablal qawli jechuudha awwil fiilii osoo jechaan ittiin seenne osoo hojiin ittiin seenne maqaa rabbiitiin dura barakaa barbaaduudha akka hojiin tun bakka sii geessu. Haay akkas jenneen gaabboleessoo arrahmaaniin gaariidha badalun jechuudha badala min allaahi jechuudha allaha sanirraa badala goota akka faraqaa duraa fassarreetti waqiila na'atun jechuudha gartee sifallee ni ta'a sifa allah hallee ni ta'a jechuudha akka faraqaa booda fassarre kanatti gaaboo. Womaanaahu jechuun hiikkaansaa gaariidha jechuudha gartee kana jennaan gaariidha saahibu jechuudha gaar rahmatil waasi'ati jechuudha rahmaan jechuun saahibu rahmatil waasi'ati gaa saahiba rahmata bal'oodha jechuudha allatii jechuun rahmanni bal'oon sunu tashmalu jechuudha gartee ta wal geessu jamii'al khalqi jechuudha gaariidha Gaariidha jami'ala jechuudha. Gaariidha khalqii jechuun cufa khalqiidha tuuta gee wal geessu jechuudha. Fi dunyaa jechuudha faqat jiinii duniyaa qofa keessatti. Falowlaa zaalika silaa raammanni rabbii duniyaa irratti wal ga'uu baatte jee. Maa razaqal kaafira jechuudha gaariidha kaafira hin sooru qaxrata maa'in jechuun habbuuqqaa bishaanii dhaphii bishaanii takka hin sooru gaaboo. Gaarii rakkas jennaan gaariidha jechuun rakkasi gaabboleessoo warra hiimu jechuudha kazaalika rahiimilleen akkuma sani taraa takka badalataa taraa takka sifa gootuus ni taaboo. Gaarii rakkaneennaan hoggaa jechuudha fassartu kana jettaanii huwa jechuudha gartee jechuudha akkaneennaan zuura azurrahmatil ammallee jechuudha waasilati jechuudha gaariidha ilaa ibaadil mu'miniina khaassati faqat jechuudha gaariidha jechuudha gartee akkas jettaanii fi duniyaa jechuudha wal aakhirati jechuudha gartee duniyaa fi aakhiraadhatti jechuudha rahmanni isaa muumintoota qofa geessu hataate jechuudha jaboo fi duniyaa wal aakhira liqoowlii taalaa wakaana bilmuuminiina rahiimaa akkana jaa wali du'aa nabii sallallahu alaihi wasallam jechuudha gaariidha Yaa rahmaanu duniyaa wal aakhirati jechuudha warahiimahumaa akkana jeeti jechuudha nabiin dubbatee jira gaayiiti. Haayya akkana jennaani gaaboo hayyee. Haayya gaariidha jechuudha hayyee. Haa ba'attiin tuni maaliif filatamte? Haayya akkana jennaani jechuudha hayyee. Gaariidha iddoo harfii jarriitii maaliif isiin bichaan filatamte? Harfiin jarrii silaa dilaami. Isii keessaa isiin bichaan filatamtee gara duraa kana maaliif dhufte? Bismillaahi jennee harfiin jarrii dilaa harfii jarrii dila tana keessa wanni isiin qoftiin tun filatamteef maali? Tana dubbiini bara. Harfii jarrii keeysa. وإنما اختاروا الباء في بسم الله دون غيرها من حروف الجر لأنها آية بأتي تناتو ma'aanaa isti'aanaatiif keeysaa qabdi jee ma'aanaa barakaa barbaaduuf keeysaa qabdi jee nutu akkasi fassarreemi tanaafi huruufa jarrii keeysaa isiin filatamtee je oo annaha yokaawu ba'attii tanaatu awwalu maquulin min qawli banii aadama dura jecha jecha ilma namaarraa argameeti heeysu qaala rabbuhum alastu birabbikum jennaan qaaluu balaa jedhan ah wallaahi dhugaati rabbii keenya jedhanii dura dubbataniitu isiidha tanaaf huruufa jarrii keeysaa filatamtee je ay akkana jennaan akka lamaan kanatti irraa jawaabta haa walimaadha katabu siina بين الباء ولفظ الجلالة ولفظ الجلالة siinattiin tunoo maal goote duuba idduu tana بالله الرحمن الرحيم maan jin numa akkasitti isii duuba akkana taate وإنما كتبوا السين wanni siinattii tana katabaniif بين الباء ولفظ الجلالة فرقا بين اليمين والتيمن kakuu fi barakaa barbaadu addaan baasuudhaaf sila amma بالله jee aw rabbiin kakadhe jechuu ta'uudhaan mala yoo بالله jee بسم الله jennaan aha lakkii kakuudhaan namtichi baraka barbaaduu deema lakkii namtichi gargaarsa barbaaduudhaa deema jechuu isiidhaatu ibsa godhe jechuudha. فرقا بين اليمين والتيمن idduu yamiinaatii fi tayammuna barakaa barbaaduudha addaan baasuudhaaf as jidduu dhuftee jettaani. Haay akkana jennaan jechuudha ولماذا قدم لفظ الجلالة lafziin jalaalaa kun maaliif durfame على الرحمن والرحيم rahmaanii fi rahiim dura maaliif durfame لأنه اسم دال على الذات Allahan kun ismii zaatarra qaceelchu laal coofti maqoowwan rabbii hundinuu isa boodaan dhufan malee isa duraan dhufuu hin danda'an ومعرفة الذات والرحمن والرحيم اسمان دالان على الصفات ومعرفة الذات مقدم على معرفة الصفات ولماذا ولهذا قدموه ولهذا قدموه تنافس در در سنجي الله اسم الذات اسم يدل على الذات ذات ربي رقج الرحمن والرحيم اسمان دالان على الصفات صفة ربي رقج ها ربي رحمته الدما طاقته أكنا خته وجن صفة سوجر ومعرفة الذات ذات بيخودات مقدم على معرفة الصفات صفة بيخودرا ولذلك قدموه تناف در در سنجي لما تقدر ذات بيتي كنا صفة بيته أما قبس يبقى أسديم برنا تشلال أبو غربا tokko as deema jechuma garra laala aboo gurbaan sun diimaadha moo gurraacha jechuun haanu bira dhufuu gaani laalla achi booda sun ومعرفة الذات مقدم akka kana laala zaata beekuu sifa beekuu dura dura hogguchi laalte nama ta'uu beeyte laala amma halaalatti hogguu beeyte nama kanaa dhiira moo dhalaan beeyne bar waama takka achi deema hoggaa xiqqoo si dhiyaate dhiira dhalaan addaan sii galti ammallee diima moo gurraachaan si hin galle laala hoggaa si biratti si dhiyaate aboo diimaadha jetta diimaa jechuun sifa moo sifaa miti sifa kaa ومعرفة الذات مقدم على معرفة الصفات ولذلك قدموه جين يوخاهو isaatu hangafa maqaa rabbiiti maqoowwan hundinuu taabiyatullah isii jala deemti jechuudha saniif isa dura dursan jettaan ibnu usaymiin akkas jeeni ولماذا قدم الرحمن على الرحيم دوبايا دوبا خسفا خنوما والدرا دورفا خسفا خني ورني والدرا دورفميف هي جابو والرحمن أشد مبالغة من الرحيم الرحيم الرئيسات هم غير ها تناب در دورفمي الرحيم الرئيسات هم غير بالغ في الرحمة جنان وقخاني بيخ رام هم غيني مبالغة رقبة الراحمون يرحمهم الرحمن جتشون كرقج الجتولال Haaya wa'eeydan. Ha? Anna fi rahmaan harfun zaa'idun ala rahiim. Rahmaan keessatti harfii rahiim irra daaballiidhaatu jira. Harfi keessa waliin qixxaatu. وزيادة المبني تدل على زيادة المعنى زيادان متني رت أرقمتتون تدل على زيادة المعنى كما في قول قطع وقطع قطع وقو جنما ما كم جنة فسر شيره وقطع شيره جنة بالله لما رجبات تخامتون أكن يجو فإن زيادة المبني تدل على زيادة المعنى زيادة اللفظية زيادة معنى رقج الجدي ولا كويت مرحماني زيادة قبيج ولذلك قدموه يتال أو يخاهو أن اسم الرحمن مقار الرحمن كن خاص بالله وحده ربي قفك نم توكو هيا من انجلو قال لك خجبا رحمن الدنيا جنين مسيلمة الكذاب كي من سمر اسم جتشو خجباتي نمني يا ممين هنجرو أمو رحيم كن اسم مشترك اسم مشترك نمني يا مماني نبي ساتو آخر سورة توبات أمين انجرو ما في الجي آخر سورة توبات رؤوف الرحيم جي نبي الله رؤوف الرحيم رحيم جي نبي بسابر خونيمان تنا مشترك رحمان خاص سنيفو مقا مشترك درو مقا خاص لا دور سورة درو مقدمي فلذلك قدموه تناب درو دور سنجين خابو بدي قبا بدين قبو يجو آية غاري ركن الناني يجو ركسي قابل ولماذا بدأ المصنف كتابه بالبسملة؟ اقتداء بقوله مالي وانجر الجرين نمنا غاري يوم مصنفي خنا قفا ولماذا بدأ المصنفون والعلماء غاري جورا كان الناني يجورا غاري كتبهم جورا بالبسملة جبوي مالف مصنفتون نهن يخاو علماء أمان هندنو كتاب ثاني ميتك قال ليوتي بسم الله ونجل قبني في مالي هاي كان الناني يجورا غاري جورا فالجواب ديبسان غاري تاسيان جچورا بالقرآن الكريم جچورا غاري كننان جچورا تاسيان جچورا مله هدتورا جچا غاري بالقرآن الكريم جچورا قرآن بريدا خنتي دتورا جچا بسم الله دان جلقبني جا غاري الذي جچون قرآن بريدا كنو جه افتتحت يجون كان جلقبمت كل سورة يجون غاري فيه يجون بالبسملة شفت سورة إذا خيز جروتو بسم الله كان جلقبمت إلا سورة واحدة فقط غاري يجون كان سورة كمال يجون يا بولي سو يجون وهي سورة التوبة غاري سورة توبة ملي سورة نسي خيسي جرتون تقو قدوم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم سورة تقو آياتا واتقو بيتشال بسم الله نتنجرتو سورة الكوثر فا ها تقاهنا بسم الله مكة قدوم كبو كبدين جرتو ها قرآن شفت سورة ساهون بسم الله ما الله ها قرأمتو هنا تيدا تورا بجيتش هنا انجل كبني التاني ها وكذلك تدل آية النمل بر أني سورة نمل اللي كانوا مرة تنكش الجتو غاري سليمان الجورة قاير جو أكم جيرك إنه من سليمان إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم جابوا قرآن ربي خنو مال جتاي هاي تاك غاري رنان وأيدن أمالي غاري جورا كنان يجورا يا بوليزو تلام الدينا واقتداء بالنبي الكريم غاري جورا كنان النبي أرجات سنتي لتوراف كنان جلك بنغاو غاري الذي كان يجون نبي سنوختي يبدو يجورا خجل كبوختي يجورا بها بسم الله تنان يجورا يا بوليزو مكاتباته مكاتباته لال مكاتبات ساوندا وكتبه يجور للملوك Waraqaa isaa moototaaf tan ergu hundaa'u nabiin kanaan jalqaba kamaa yadullu alayhi jechuudha hadiisul Bukaarii. Hiina jechuudha kataba risaalata jechuudha ilaa Hiraqalaa gara Hiraqlaatti jechuudha yoggaa waraqaa erge san garte gaaboo maal jette waraqaa akkatti erge gaa. Weeydan iktidaan jechuudha bisalafii jechuudha saalihii jechuudha salaftoota gaggaariidhatti gartee hidhatuudhaafi ja. Kulluhum bada'uu kitaabahum bilbasmalati qaaboo salaftoonni dabre hundi bismillaadhaan jalqabaadhaa dhufan. Gaariidha jechuudha akkana jennaan kanatti hidhatuudhaaf jecha bismillaadhaan jalqabee jabadii takka hin qabu booyaa. Haaya waamma hadiisu alladhi gaariin akkana jennaan kullu amrin zii baalillaa mubda'u fiihi bibismillaahi jechuudha fawwaa jiddaruu hajummu hadiisa da'iifa. Haa hadiisa sanitti dalaguudhaaf jecha bismillaan jalqabe hin jennuuni. Gaariidha jechuudha sun hadiisni hadiisa da'iifa jiini gaaboo hayyee. Waamma alaa taqdiiri sihati. Taqdiiru sihaa irratti hoo gaariidha jechuudha fahuwa lahu hadiisun mu'aaradun. Mu'aaridun hadiisa dura dhaabbatu jira akkasuma wajjiinu. Gaariin akkana jennaan kullu amrin ziibaalin laa gaariidha jechuudha yubda'u jechuudha bibismillaahi fahuwa ajzamu jeboo. Hadiisni kun ammallee dhufeeti kullu amrin ziibaalin laa yubda'u fi jechuudha bilhamdulillah jechuudha fahuwa jechuudha aqxa'u jeboo. Haa hadiisni lamaan wal dhabe tammoo dadda'iifa lachuutii beeke. Sunummaanuu wal dhabee duuba wayaaboo da'iifnummaan quduraatuu finneen dura wal qabe. Inni nuu dadda'iifa da'iifnummaan kunuu dhufnaan wal lolee waa. Akkamitti addaan qabnu ree? Haa kun amma bismillaan kan jalqabamin je. Kun ammallee hamdalaan kan jalqabamin jaa bara. Laal akkatti qiyaamaa qabu. Wanni bismillaan hin jalqabamin barakaa takka hin qabdu kal yadil juzaam jaa bara. Akka nama qumaaxaan harka irraa cirtee namni qumaaxaan harka irraa cirtee waan takka qabuu ni danda'a. Akkuma sanii nagayumatti if laffa'aa jaa. Kun ammoo hamdalaan hin jalqabamin barakaa hin qabu jee. Kun bismillaan kan jalqabamin jee. Haa dubbiin tun wal hin dhabne amma. Hamdalaa fi basmalaan takka. Takkaa migaa wal dhabdee fama wajju tawfiq. Akka jennuuni. Fama wajjul jami. Fama wajjul jami. Boonu irraa osu gaboo manguddoon maal godhatti? Fama wajjul jami. Fama wajjul jami. Ijoollee keessa waa barbaadu deema barga. Maaddaan ta manguddoon illee taate ijoolleen keessa itti sharreen jettee moggaa tana jirtii beeki. Maal as qaru kun? Xiqqaan keessan eenyu? Xiqqaan keessan hoo? Xiqqaan keessa guddate? Xiqqaan keessa guddate guddaan keessa xiqqaate? Wal qixaa migaa gullaalee guddaan keessa xiqqaate malee. Akka xiqqaan keessa guddatetti. Haayya mee eenyu haa kenninu gaaboo? Amma anumaaf fedhiidhaan nam tokkoof kenna raaphu. Haayya fedhii tiyyaan imma aangoo naa itti bula raaphu. Hayyee aangoo asin deebisee raaphu. Hayyee jemmaa jemmaataaf hin kenna. Warra goddaamaa warra gaara duubaa kanaaf hin kenne. Haa? Jireenya dhiira. Lakki kaaboo ijaanis harkaa dhabanii gurraanii dhaga'uu dhabuu irra kaa. Gaafii harkachuu qaban laala. Karaa hundaan akka hin goddaamnetti. Hayyee. Dhaga'uun mul'arsan. Sa'a tanan dhageen isaan. Akkanaa miti kaabbuleeytu. Sa'a tanan dhageen isin hin jaa kun horimi kun. Haa ni dhageenye janga yoo nu deebisaallee yoo wallaalle. Numa dhageenye jamboo. Hayri. Gaawoo gurri as jiraa qe'ee jiraa boo. Ati mana as jirti qe'ee gurraan galte boo. Ayyee boo. Duuba gaafii as deebifnaa. Maal jettan? Ibtidaa kanaatu ibtidaa kanaan lama. Aha ibtidaa kanaan lamaa jedhan. Akki jennuun jedhan ibtidaa kanaan lamaa bakka lama qoodamaa jedhan. Hayyee abbummaan eegalee haa fixatu kaaboo. Haaya ibtidaan ibtidaan haqiiqiyyii fi ibtidaa'an idaafiyyiidha jedhan. Isin akkanuma jechuu deemtaniimi? Goomaa akkana godhattan akka nama tabiroo fiduu deemuutti. Yaa akka nama gaara cabsee tabiroo fiduu deemuutti wanni akkana godhattaniif maali? Ibtidaa'atu eegalinsa kanaatu bakka lama qoodamaa haqiiqiyyii fi idaafiyyiidha qaba. Amma duuba kamtu haqiiqiyyii kamtu idaafiyyiidha. Aboo usaa jarri wayii irraa fixate ammaan dura. Hay waan namaa kenname maa akka horiitan. Haya riwaayaan basmalaadha jette ibtidaan haqiiqiyyiidha baantii. Riwaayaan hamdalaadha jette ibtidaan idaafiyyii kan bismillaan faan dura qote. San baantii ibtidaa kanaatu ibtidaa bakka lama qoodama haqiiqiyyii fi idaafiyyiidha. Riwaayaan kullu amrin ziibaalin laa ubda'u fiihi bilhamdulillah teette ibtidaan idaafiyyiidha baantii. Ibtidaa ibtidaa inni dura qote baantii. Yani maal balleessarree? Tolchan gaaboo da'iifa walitti tolchine firraa kaaboo. Wallahu subhaanahu wa ta'ala a'lam.